Dawatu tau dua ma nugain man mari bakka bu ota ummata shanaffa bar hoji lamma fa wal gay idle lamma fa ta in utine baje ta dabalata kam barakumal maf sagali qorate sagali gutu raga seram man mari cha dabalata min da ma jito ko barakumal maf sagali ra e gale kan ojirra olu bri bilo na sagali raga seram gutu gaba sa kana gal gal sa atokoti kabanne dianna jijirama qilleensa to'achuuf ga'ee olaanaa kan qabu hojiin kunuunsa qabeenya uumaa erga jalqabame bubbuleera. Hojiin kunuunsa qabeenya waan kun daagaa hidhuun maletti lafa ganna dhufu biqiltuun irra dhaabbatuufillee haala mijeessaa jira. Faallaa isaatiin ammoo yeroo bonaa kana sababa garaagaraatiin bosonni ni cirama. Kun ammoo deemee jijjiirama qilleensaa irratti dhiibbaa qabeenya uumaa irrattis balaa qaqqabsiisaa jira. Gama kanaan hojii hojjetamaa jiruu fi of eeggannoo hawaasii gochuu qabu irratti ibsa dabalataaf keessummoota lama istuudiyoo Finfinnee irratti affeerranne irraa keessummoonni koo lamaan obbo Didhaa Dirribaa daayireektara olaanaa dhaabbata bosonaa fi bineensa bosonaa Oromiyaa obbo Araarsaa Raggaasaa Itaanaa daayireektara olaanaa abbaa taayitaa eegumsa naannoo bosonaa fi jijjiirama qilleensaa Oromiyaati keessummoonni keenya baga nagaan gara istuudiyoo Finfinneetti dhuftan jedhu. Gaafiin jalqabaa obbo Didhaa irraan jalqabaa obbo Didhaa daayireektara olaanaa dhaabbata bosonaa fi bineensa bosonaa Oromiyaa hojiin kunuunsa qabeenya uumaa kunuunsa bosonaaf ga'ee maalii qaba? Gaariidha. Hojiin kunuunsa qabeenya uumamaa akka waliigalaatti bosonni qabeenya uumamaa hunda isaatiif akka hin banne akka gaaddisaattis qilleensa naannoo mijaa'aa uumuudhaan isin gargaara waan ta'eef baay'isnee qabeenya uumamaa iddootti deebisuudhaaf bosona irratti yoo xiyyeeffanne hojjenne baay'ee gaarii ta'a. Kanaaf qabeenya uumamaa manca'e kanaan dura deebisuun tokkoffaa kan inni uummanni mataansaa hubannoo gabbifatee cimee wanni kanaan dura bade sun miidhaan irra gaggeessi hubachaati. Gara fuulduraatti miidhaan sun akka hin dabalamne hojjechuun qabeenya bosona kunuunsuu keessatti gahee olaanaa qaba. Lammaffaa uummanni hojii kana keessatti qabeenya mataasaa horachaa deema. Qabeenya bosonaa horachaa deema maasiisaa irratti. Waan godhuu fi gara bosona uumamaa deemee balleessaa raawwatu ciramni waan adda addaa hin hanqata jechuudha. Kana keessa bishaan jira, biyyeen jira, kunuunfamni isaan kana naannee jiidha uumamusaniin bosonni akka inni lalisu, akka inni gabbatu, akka inni bal'atu namnis immoo hubatee akka harka isaa raadeeffatu waan godhuu fi bu'aa guddaa qaba jechuudha. Gaaffii xaanu obbo Araarsaadhaa fi yeroo bonaa sababii adda addaatiin bosonni ni gubata. Amma haalli kun maalirra jiru Oromiyaa keessatti? Egaa akkuma beekamu yeroo bonaa kana qabeenya bosonaa qabnu irratti dhiibbaa adda addaa gahaa. Inni tokko tokko sababa lafa qonnaa babal'isuutiin wal qabatee bosona mancaasuun hin jira. Kana darbee immoo haalli qilleensaa yeroo bonaa jiru ho'aa fi gogaa ta'uurraa kan ka'e balaan ibiddaallee haalli itti babal'achuu danda'u hin jira jechuudha. Kanaaf keessumaa amma bara baranaa kana haalli qilleensaa sadarkaa balaa ibidda bosonaatiif mijaa ta'uu danda'u jiraachuu danda'a jedhamee waan shakkamuuf keessumaa bara kana of eeggannoo cimaan qabeenyi bosonaa nuti qabnu kun balaa ibiddaatiif akka hin saaxilamne of eeggannoo guddaa gochuun akka nutti jiru gaa asumarraan hawaasni keenyas akka hubatu barbaachisaa ta'a jechuudha. Obbo Didhaa, yaaddoo maalii qabdu bona ibidda bonaa kanaa wal qabatee? Bonaa kun bara kana qilleensa isaa yeroo ilaalle qilleensa gogaadhaa fi baay'ee qabbanaa argaa jirra waan ta'eef qilleensi gogaa fi qabbanaan kun jiidha muka keessa jiru hir'isaati deemu. Yeroo darbe ji'oota lamaan fulbaanaas jiran sadii hin ta'u bokkaan hin roobne hundi keenya akka beeku. Gara fuulduraattis ammoo ji'a tokko torban lama sadan kana keessatti bokkaan hin roobuu baate qilleensi gogaa kun cimaa deema. Kanaafi haala ibiddi uumamuudhaaf haala mijaatu jira jechaadha. Yeroo ammaa kana kan kanaan dura mul'atee hin beekne godina naannoo Oromiyaa keessatti iddoo sadiitti mul'ateera ibiddi. Naannoo Arbaa Guguutti mul'ateera, naannoo Adaabbaatti mul'ateera, naannoo Sigimootti mul'ate ibiddi kun ka'ee hawaasni balleessuudhaaf sochii godhaate kan jiru. Kanaafi kun maal nutti agarsiisa qilleensi baranna jiru kun ibiddi akka kaka'uu fi akka miidhaa geessisu haala mijaa uumaa jira waan ta'eef hawaasni keenya yaaddoon keenya inni guddaan kanadha. Amma bakka muraasatti mul'achaa jira. Kun mallattoon kun ibiddi kun nuun sodaachisaa jira, yaaddoon nuti ta'aa jira jechuudha. Hawaasni keenya kan hubate inni guddaan maalinni ibidda akkaataatti fayyadamnu jechuudha. Ibiddi manaa baanaan yeroo bonaa yeroo qilleensi hamaan kun uumame kanatti ibiddi manaa yoo ba'e balaa nuti yaadne geessisuu danda'a waan ta'eef caasaa mootummaa, hawaasni naannoo,
kesatu ucasan sera kawajus ucasan bolchiza. Innu kono dumtuju nama toko rajal kabe ibiddi kono toko akniwam. Namun dumtu ibiddi balak kau beke ibiddi rahamban hafom tunjur. Rakko awasuma kawa, rakko dinagde kawa, rakko jijiram kelensa. Jijiram kelensa nutu sodanu kana ibiddi bosona bosonu kubanan hamu ma jijiram kelensa tif. Aka kelensa jijiram nusana gaya kawu, aka kelensa jijiram nusimo gaya olana kawa bosonu na gubat. Ara cike sojurusun, karboni cike sojurusun, gara samide ne balagudda jijiram kelensa ho ina okan bokai romale okan chamsa. Saya baca jiran kelas satu, ufukan aku hendak awiyu, gua cula nak awan te, umman kan ubat te, ibidda cuacu, ofisa nanti fajarom, nama tu kurang kabi, nama si garat itu, nama si karadim, nama si kebriti batu, untuk itu efek guna nama ibidda cuacu. Di sini kata apa tu pasona, ini tu pasona orang mati mal gorsi tu, yo kini mal aja tertu. Macam gorsi ni, asal kami nama do pasona district sedemi sedikit kami na. Saya tiada data kamna. Hujat tu ni ke nyundi ke undi sani wa kajiran ti standby itu ani ibidah kan akasan tuatan. Mal toko akan umamnya ubanu akakanan ummataf. Ummat tu jin ummat tu sikani casa ganda casa anat tu sikani casa nama bata itu akan umamnya jin tani ibidah kun akan umam. Yo tari milikni ibidah mulut. Ovi ke nyamun dendenyun umman casa ke nyam ada duriteh. Akan susu cewi, ummat anu sajuru, casa mau tu mana anu sajuru, casa ganda anu sajuru, casa humna egumsa, kami juga tu. Isan hundu matiyu, dafani beksudan, ibu disun, oto bulen olin, oto inturin akan itu ata muka cewi. Karena tu bukanan, altoko nuar kawanan, thawcun sabayar kesata, arak kesagurumu, halik lensam majuru antevi, hundi kenya ju, nanti ibu darah fajar muncur, buan ibu darah funjur. Iro to kutok kunam nugu wome marga mal mal jede gara bidda ibidan pasona tide mudanda so wada wanti rafa yede wani jede akan ma ada na wan barami wanti emale kosin bala satau muka satau marga satau cita satau yoni debe kosae lafati debe lafati sungkal jite gabate marga gari basa male ibidan gubni wanti rufunyuro lafati kulkulana lati wanti kanu mani kanyu wate ofegano olana gudu kawa jadi ni ada barakanan. Kalau boleh dah barar saya ada pelatah kemudian ofegano asih gue juga. Ada pelatah jiru aku mama pesa me gandu kudan ibed di Eropa kana kau dan do nanu bosanati kau dan do nam tolceru lafa kaya ibed di kau jiru halim jana ala kelensar rakaya umma mulle male ibed di kang kau so ciri umma namni itfayda me ibed dar rakaya gudu rakaya tu anna ala bahe. Boda kabinnya ratus ribu afide tu anna ala bahu dan dah cura kanaf. Ini udan erga ibiddi kae babalate halak lensa juru kanat fayyadame erga tu anno jala ole. Boda tu acuf ini sochona kum juru te ini duragaru gari kanta ofi filatama kanta ibiddi sunjal kauma kawan na gari dan tifayyadame ibiddan uti manan alat gon wiroma kan kes mai roma bala. Ibidayo ke, bapa lecu dan dahne itu sudah tamat juru kanat, ofi guna anawas ni ibid fayyadam ibidat fayyadam kan, ofi guna orang katais, kesemaga muta no durajurunis, dama baso jual kabate, lafakur na tholchu, oka mijesu jual kabate, uang kanakanan, takata kamu manu malle, dara ibidat fayyadam ni gadi bapa ni ugagan, halik lensa, food eh, thamsa sudan, halik juru mumi jahawan te, uang kanaf, aku masal pati kau dan dah, sejara, uang mai rokan. Fulai ganne garu rohali mijahan tanet umami itang kaban yiram mahanet garu mita gudah fiduran dah kanaf erga kaya bod tua curum tu halit rakisata ulenjirat eh cura kaya semua bosan aku gudah kaya seterga kaya bod tua curum salp antau kanaf ini gudah nawas ni kaya dammakinan wal dammakse yolle kaya malatu umt segana jalak abagah mulatu aranu gah mulatu dafani tua curu fialu ini dura garu ibidum tukun manabe akamale kafaida ranolle awas ni kaya kanaf dammakinan ege Waktu aja waktu tu faham deh me balang kuni tika curan dah cura. Kau jam tu tak kesemua tu Kenya saat si kesandra arsa gothani studi fikir ni tergabungan dah waktu tapi agif tu Kenya faham deh fana kena kesani fukudah singgalat dia fana.